Hayyee amma akkuma beekamu foolleen Jimmaa yookaan qeerroon Jimmaa uummanni Jimmaa akka jiruun obbo Jawaar keenyaa waliin obbo Jawaar Mahammad seenaa jiru masaraa Abbaa Jifaar seena qabeessa masaraa mootummaa Abbaa Jifaar daawwachuudhaaf obbo Jawaar jira meeree mucichee jira mucaan asii jira. Beetuma kaamilati. Hayyee assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu harka fuunee kabajamtoota ilmaan Oromoo kan duniyaa irratti argamtan marti keessanuu akkuma argitanii guyyaa hadhaa xiinxalaa siyaasaa daayireektara OMN obbo Jawaar Mahammad masaraa Abbaa Jifaaritti argamu jechuudha. Haala nama miidhaguun haala nama ajaa'ibuun haala simannaa addaatiin jimma dhuguma biyya jaalalaati jimma dhuguma jimma kana sana jedhee wantan isinitti himu hin jiru isinis hin beektanii haa ta'u malee uummanni jimmaa hadha jechuudhaan jaalala daangaa hin qabne obbo Jawaariif kennee haala nama gammachiisuun haala namatti toluun haala kanaan jechuudhaan masaraa Abbaa Jifaar seena qabeessa waggaa dhibbaa ol jechuudhaan yeroo qaroominni jechuudhaan duuniyaa irra hin jirre yeroo sana nama akkamii akka turani. Mootii akkamii akka turanii waa hunda jechuudhaan seenaa isaanii bakka isaanitti dabarsaa turanii bakka isaanitti biyya bulchaa turanii akkaataa waa hunda jechuudhaan obbo Jawaaritti agarsiisaa jiruu daawwachiisaa jiruu isiniin jedhaa anis jechuudhaan walakkaa walakkaadhaan isiniifan dabarsaa pireezidaant maammee Jimmaa Abbaa Jifaar masaraa irraa.